በእኔ እምነት የህወሓትን ነገር ምንም ሌላ መንገድ የለውም። በጉልበት ባናሸንፍ ኖሮ settle የምናደርገው ጦርነት አይሆንም ነበር። በጉልበት ማሸነፍ ለ settlement end game ኡ ምን መሆን አለበት፣ መጨረሻ ላይ እንዴት ትዘጋዋለህ፣ እንዴት ቆልፈህ ዘላቂ ታደርገዋለህ የሚለው always። So እኔ ሸኔም በለው ቤኒሻንጉልም በለው በጉልበት የምንፈልገውን ነገር እናገኛለን ብለው እስካመኑ ድረስ ወደ ሰላም የሚመጡበት መንገድ አይኖርም። መሆን ያለበት በዛ እንደማያገኙ ካሳየም በኋላ then ዘላቂ ሰላም ለማምጣት በምን መልክ እንነጋገር ተብሎ ነው እንትን መደረግ ያለበት። ይሄ ትንሽ አስተዋለሁ ምናምን አድርጋለሁ፣ አተራምሰዋለሁ ምናምን፣ እዛ በኋላ ሳይወድ በግዱ ይሰጠኛል የምፈልገውን ነገር። ያ ነው እዚህ ገደል ውስጥ የከተተን። እዚህ ሀገር ውስጥ አንድ ጦር ነው መኖር ያለበት፣ የፌዴራል ጦሩ ነው። ያ የፌዴራል ጦር ደግሞ በተቻችንም ጦር ውስጥ መግባትና የጦሩ አካል መሆን አለብን። ይሄ የተለመደ የድሃ ልጅ ብቻ ጦር ሆኖ አገር ይጠብቃል፣ አንተ ብር ትሰራለህ፣ የዛ አይነት እንትን ዜግነትን አያጠነክርም። እዚህ ሀገር ውስጥ አንድ ጦር ነው መኖር ያለበት፣ የፌዴራል ጦሩ ነው። ያ የፌዴራል ጦር ደግሞ በተቻለ መጠን በምንም አይነት የማንም ፓርቲ እንትን መሆን የለበትም። አገር የሚጠብቅ እንትን መሆን አለበት። Eventually ሁላችንም ጦር ውስጥ መግባትና የጦሩ አካል መሆን አለብን። ይሄ ግን establish ባደረግከው ሕግ መሰረት እንደሚኖሩ ካመኑ then ለእኔ ምንም የተለየ እንትን አይደለም። ሀገርን ማወቅ ይገባል ያሉት absolutely ትክክል ነው። Actually በጣም ብዙ ቦታ እየሄድኩ እያየሁ በፍጹም በደንብ የማናውቀው extremely ሀብታም የሆነ really ከሰራንበትና እንደው ይሄ what is the difference የሚል የመጨረሻ ጥያቄ የተጠየቀው ያ በፊትም እኔ I think የኢዜማ ልጆች በፊት ስንነጋገር በዚህ በኮሚሽን ዙሪያ ሁሌል ነበረ። ብዙ ሰው ኮሚሽኑ የሚወስን ስለመሰለው ኮሚሽኑን ላይ እንትን ያለ፣ ኮሚሽኑ ውይይቶች እንዲካሄዱ ማድረግ ነው እንጂ ስራው መወሰን አይደለም፣ ሊሆንም አይችልም። So ውይይት ከተደረገ በኋላ ውሳኔ እንዴት ይወሰናል የሚለው ነው central ጥያቄ። ያ at end of the day የፖለቲካ ኃይሎች እና ማህበረሰቡ የሚወስነው። እኔ እስከማውቀው ድረስ በሁለት መንገድ ነው ይሄ ነገር የሚወሰነው። አጠቃላይ consensus ያለበት issue ከሆነ በመጀመሪያ በሽብር የሚገኝ ነጻነት፣ የሚገኝ ዴሞክራሲ፣ የሚገኝ ክብር የለም። ሽብር ሽብር ነው። በሽብር መንገድ ዘላቂ ጥቅም ማምጣት አይቻልም። ሸኔ ግን እንኳን ለኛ ለሚጋልቡትም ችግር ሆኗል። የማይጨበጥ፣ የማይዳሰስ፣ ፍላጎቱ የማይታወቅ፣ command and control ስርዓት የሌለው፣ የሚልኩት ሰዎችም ግራ ገብቷቸዋል። እንኳን እኛ ሸኔ የሸዋ ሸኔና የወለጋ ሸኔ እያለ እኮ ሲዋጋ የሚውለው። አንድ command፣ አንድ ስርዓት በማይኖርበት ሰዓት ተነጋግሮ ችግር ለመፍታት በእጅጉ አስቸጋሪ ነገር ይፈጥራል። ለኦሮሞ ቆምኩ ይላል፣ ኦሮሞን ያፈርሳል፣ ኦሮሚያን ያፈርሳል። በኦሮሚያ ውስጥ ልማት እንዳይካሄድ ልማት ቦታዎች፣ የልማት ስራዎች ያደናቅፋል። በዚህ መንገድ ይመጣ ነጻነትና ሰላም ያለ አይመስለኝም። ነገር ግን በእኛ በኩል አቋማችን ያው ነው። የተለየ dual የሆነ principle የለንም። ለሸኔም ለከበደም ለተሰማም አንድ ነው። ታጥቀህ በኃይል የሚገኝ ጥቅም የለም። በፖለቲካ በንግግር ብቻ ነው ፍላጎትን ማሳካት የሚቻለው። ህገ መንግስት ላይ መነጋገር እንችላለን። ክልል ላይ መነጋገር እንችላለን። ስርዓታችን ላይ መነጋገር እንችላለን። በንግግር ብቻ መሆን አለበት፣ በኃይል መሆን የለበትም የሚል ነው የኛ አቋም። ትናንትም፣ ዛሬም፣ ወደፊትም ለሰላም በራችን። ሸኔን በሚመለከት በመጀመሪያ በሽብር የሚገኝ ነጻነት፣ የሚገኝ ዴሞክራሲ፣ የሚገኝ ክብር የለም። ሽብር ሽብር ነው። በሽብር መንገድ ዘላቂ ጥቅም ማምጣት አይቻልም። ሸኔ ግን እንኳን ለኛ ለሚጋልቡትም ችግር ሆኗል። የማይጨበጥ፣ የማይዳሰስ፣ ፍላጎቱ የማይታወቅ፣ command and control ስርዓት የሌለው፣ የሚልኩት ሰዎችም ግራ ገብቷቸዋል። እንኳን እኛ ሸኔ የሸዋ ሸኔና የወለጋ ሸኔ እያለ እኮ ሲዋጋ የሚውለው። አንድ command፣ አንድ ስርዓት በማይኖርበት ሰዓት ተነጋግሮ ችግር ለመፍታት በእጅጉ አስቸጋሪ ነገር ይፈጥራል። ለኦሮሞ ቆምኩ ይላል፣ ኦሮሞን ያፈርሳል፣ ኦሮሚያን ያፈርሳል። በኦሮሚያ ነጻነት የሚገኝ ዴሞክራሲ፣ የሚገኝ ክብር የለም። ሽብር ሽብር ነው። በሽብር መንገድ ዘላቂ ጥቅም ማምጣት አይቻልም። ሸኔ ግን እንኳን ለኛ ለሚጋልቡትም ችግር ሆኗል። ልክ ነው። የማይጨበጥ፣ የማይዳሰስ፣ ፍላጎቱ የማይታወቅ፣ command and control ስርዓት የሌለው፣ የሚልኩት ሰዎችም ግራ ገብቷቸዋል። እንኳን እኛ ሸኔ የሸዋ ሸኔና የወለጋ ሸኔ እያለ እኮ ሲዋጋ የሚውለው። Jetteere. አንድ command፣ አንድ ስርዓት በማይኖርበት ሰዓት ተነጋግሮ ችግር ለመፍታት የሚገኝ ዴሞክራሲ፣ የሚገኝ ክብር የለም። ሽብር ሽብር ነው። በሽብር መንገድ ዘላቂ ጥቅም ማምጣት አይቻልም። ሸኔ ግን እንኳን ለኛ ለሚጋልቡትም ችግር ሆኗል። የማይጨበጥ፣ የማይዳሰስ፣ ፍላጎቱ የማይታወቅ፣ command and control ስርዓት የሌለው፣ የሚልኩት ሰዎችም ግራ ገብቷቸዋል። እንኳን እኛ ሸኔ የሸዋ ሸኔና የወለጋ ሸኔ እያለ እኮ ሲዋጋ የሚውለው። እውነት ነው። አንድ command፣ አንድ ስርዓት በማይኖርበት ሰዓት ተነጋግሮ ችግር ለመፍታት በእጅጉ አስቸጋሪ ነገር ይፈጥራል። ለኦሮሞ ቆምኩ ይላል፣ ነጻነት የሚገኝ ዴሞክራሲ፣ የሚገኝ ክብር የለም። ሽብር ሽብር ነው። በሽብር መንገድ ዘላቂ ጥቅም ማምጣት አይቻልም። Jidduu jiru addaan citaa jira. Lammiileen teenya magaalaa Finfinnee fi naannoo Amaaraa jidduu socho'uu dadhaban jechuun xalayaa muummicha ministeera biyyattiitiif barreessanii, muummeen ministeera biyyattii kanarratti akka tarkaanfii fudhatuu fi daandicha saaquuf gaafachuu gabaafamee jira. Kaleessa xalayaa muummee ministeera Itoophiyaa biyya amma bira kan dhayite daandiin hedduun wayita ammaan tanaa gufatee jira. Hojiin daldalaa kan naannoo Amaaraa Finfinnee naannoo Oromiyaa wal qunnamsiisuun waraana bilisummaa Oromootiin waan gufateef, mootummaan jiddu galeessa yeroo odoon kennineef hatattamaan dhimma kanarratti furmaata laachuu qaba. Waraanni mootummaa waan jiruuf jecha waraana mootummaa garasitti bobbaasee daandiilee kana nuu saaquu qaba jechuun muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmadiif xalayaa barreessanii jiran. Dhimmi waraana bilisummaa Oromoo mootummaa biyya bulchaa jirutti yaaddoo waan ta'eef jecha, mootummaan biyya bulchaa jiru waraana bilisummaa Oromootiif uummata Oromoo हमें Google play store में वाईफाई से रिलेटेड नई Yooyyaa, akkam jirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya kabajamoo? Qophii addaa keenya duula Oromoo of wallaalchisuu jedhu qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Qabsoo Oromoo hooggansa dhabsiisuun tarsiimoo bulchitoota impaayiritti dhufaa darbaati. Daldalaan qarshii 10,000 ol, barataan kutaa 4 ol, akkasumallee miseensi waraanaa ajajaa 10 ol deemuu akka hin qabne tooftaa biyyoonni dhiyaa Habashootaaf kalaqaniin Oromoon doofummaa fi hiyyummaa keessaa akka hin baane taasifamaa tureera. Isa kanaaf akka ragaatti kaasuu kan dandeenyu ayyamni daldala jimaa biyya alaatti erguu Elemoo Qilxuu irraa fuudhamuu irraa qabee hanga guyyaa har'aatti duulli hayyootaa fi abbootii qabeenyaa Oromoo irratti taasifamaa turee fi jiru salphaa miti. Barumas dhiyoo yeroo abuuti yookaan TPLF impaayera kana bulchaa turetti tarsiimoon qabsoo Oromoo hooggansa dhabsiisuu jedhu kun bal'inaan irratti hojjetamaa kan turee fi manneen barnootaa olaanoo keessatti tika ramadachuun barataa Oromoo kan barnootatti jabaa ta'e akkasumallee sabboonummaa qabu yoo miseensa OPDO ta'e isaan waliin kan hin hojjenne ta'e carraan ajjeefamuu, hidhamuu fi biyyarraa ari'amuu isaan irra ga'aa tureera. Isa kanaafis akka fakkeenyaatti fudhachuu kan dandeenyu barattoota Yuunivarsiitii Finfinnee irraa gaaffii bosona Baalee gubate gaafatanii turan barattoota 300 Yuunivarsiitii irraa ari'uun, warreen biroo ammoo hidhuu fi ajjeesuun raawwatamee jira. Sabboonaa fakkeessuun Oromoota garaaf bulanii fi kanneen barattoota Oromoo irraan ga'aas turaniiru. Tiki Injiinar Girmaa Xurunaa jedhamu sabboonaa fakkaachuun barattoota qaxalee ta'an manneen barnootaa hunda irraa ijaarrachuun, akkasumas artistoota Oromoo faayidaan gosa sabboontota hedduutti dukkaneessaa tureera. Mootummaan amma impaayericha of harkaa qabus haftee tarsiimoo abboota isaanii otoo hin sharafiin tooftaa itti jijjiiruun dhaloota doofummaa keessatti hambisanii egeree qabsoo Oromootti dukkaneessuuf hojiin salphaan hojjetamaa hin jiru. Kana gaafa jennu lafumaa kaanee otoo hin taane, gochoota farrummaa mootummaan kun Oromoo fi Oromummaa irratti hojjetu akka ragaatti qabanneeti. Akkuma aangootti dhufeen afaan mi'eeffatee Oromoota hundumaa waanjoo gabrummaa baachisuuf yaadee kan turee fi ammoo itti milkaa'in kan hafe mataan Bilxiginnaa Abiyyi Ahmed Alii jibbaa fi haaloo keessa isaa ture ifatti gadi baasee Oromoota dararuu hojii isaa guyyaa guyyaa godhatee jira. Namichi mana warra Oromootti guddate kun kaleessallee ormaaf ergamee Oromoota dararaa ture. Har'as kunoo dhiiga qeerroo kumaatamaan dhangala'uun aangoo abbootii isaa kaleessaatti isa ol deebisee dabaree isaa ergama abboota isaa galmaan ga'uuf Oromoota akkuma kaleessaa dararaa jira. Gilaasharraan gilaashii, erga Suusiniyoosii guddifachaan bilaashii kan jedhe Oromoon waa malee miti. Har'as seenaan bara sanaa deebi'ee of haaressuu isaatu mul'ataa jira. Maarree, ajjechaan waggoota arfan darbee sabni keenya keessa ture akkuma jirutti ta'ee, amma ammoo bifa jijjiirrachuun adeemsi Oromoo ija jaamsuu mul'achuu eegalee jira. Yeroo ammaa kanatti lola ijibbaataa jechuun waraana biyyittiin qabduu fi humnoota naannolee ollaa mara irraa Oromiyaatti duulchisee "Waraana Bilisummaa Oromoo torbee tokko keessatti hin balleessa" dhaadannoo jedhu fudhatee ba'uun kisaaraa guddaan isa mudatee kan jiru Bilxiginnaan jechaa ilmaan Oromoo irratti raawwatan cinatti Oromoota kallattii hundaan hamilee buusuuf ergama fudhatanii kan bobbaafaman ta'uu gocha waraanni impaayeritti guyyaa guyyaan raawwatu irraa hubachuun ni danda'ama. Akka fakkeenyaatti waraanni raayyaa ittisa biyyaa aanota irratti ramadaman cufa keessatti qubsuma isaanii manneen barnootaa keessa kan godhatan yoo ta'u, manneen barnootaa keessa buufatanii jiran hunda keessatti miidhaa hammaataa qabeenya mana barnootaa sana irra geessisaa jiraachuu isaanii qaamoleen hawaasaa fi gaggeessitoonni sektaraalee barnootaa hadheeffatanii dubbataa jiru. Keessumaa godinoota Wallaggaa fi giddugala Oromiyaa hunda keessatti manneen barnootaa keessa buufatan keessatti gochoota jibbisiisoo kanneen akka teessoo barattootaa bobeeffachuu, kellaa mana barnootaa bobeessuu, caccabsuu, daree barnootaa keessatti ibidda bobeessuu, gabatee gurraacha caccabsuu, kitaabilee istaafii fi barnootaa bakka argan maratti gubanii ittiin ibidda bobeessuu fi kan kana fakkaatan hojjechaa jiru. Walumaa galatti gocha hamaa fi gara jabinaan guutame hojii balleessuu hojjechaa jiraachuu isaanii aanaalee Saasiggaa, Diggaa, Riqaa Dullachaa, Gudayyaa Biilaa, Guutee fi kan kana fakkaatan dabalatee bakkoota buufatanii jiran marattuu gocha fokkisaa Oromoo doofummaatti hambisuuf ergama fudhatanii kan dhufan ta'uu hojii isaaniitu mirkaneessa. Kana biratti dabalataanis bakkoota to'annaa Waraana Bilisummaa Oromoo jala jiran marayyuu tajaajila hawaasummaa akkasumas hojiilee bu'uuraalee misoomaa irraa kutuun ummatichi rakkoo keessatti akka kufu taasisaa turaniiru. Qonnaan bulaan midhaan nyaataan akka of hin dandeenye xaa'oo dhorkachuu irraa kaasee buna dabalatee biqiltuulee midhaan nyaataa jalaa ciruun gadadoo beelaatti akka kufu taasisaa turaniiru. Bara kanatti ammoo Baha Wallaggaa, Lixa Wallaggaa, Shawaa Lixaa fi Gujii keessa kan jiran barattoonni kutaa 12ffaa xumuran qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa akka hin qoramne xalayaa dhorku baasuun barattoota abdii egeree biyyaa akkasumallee maatii barattootaa sanaa hamilee cabsuun waaroo doofummaa fi wallaalinaa jalaa akka hin baane taasisaa jiru. Maarree, Oromoon gocha ormi xiyyeeffatee irratti dalagaa jiru irratti dammaqee hamilee guutuun falmachuun sirna teessoo barattootaa bobeeffatee ittiin nyaata bilcheeffatu kana yeroo dhumaa fi ofirraa haa buqqisuun dhaamsa keenya. Qophii mata dureen isaa "Duula Oromoo of wallaalchisuu" jedhu barreessee isiniif dhiyeessuun hojjettoota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin ta'uun an Naatoo Lammiiti. Hanga xumura sagantaa keenyaatti waan nu caqastaniif guddoo galatoomaa. Yeroo biroo qophii wal fakkaataan hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jenna. Horaa bulaa deebanaa, injifannoon uummata Oromoof. Dumeessaa fuurke. Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoo torban guyyaa 2. Kamisaa fi Dilbata. Asni kan maqaan arganne Barsiisaa Shubbaa, Obbo Ahmedee, Obbo Dassoo, Obbo Aliyyuu, Obbo Jamaal yakki suukanneessaan kun irra deddeebiin naannoo sanatti raawwachaa jira. Qaamni mootummaa naannoo sana keessa socho'u humnoota kana deeggaree uummata nagaa duguugaa jira jechuun maddeen keenya gabaasan. Egaan dhageeffattoota keenya kabajamoo oduun har'aaf qindeeffanne kanneen turan qophiilee keenya hafan waliin turtii gaarii. Dhaggeeffattoota keenya kan dhagahaa jirtan sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Wallee kana booda gara qophii keenya Oromiyaa torbaan kanaatti isin dabarsaa. Tokkummaan keenya cimee kan nun beekne nu barii. Wanni diina unguraa kaayoo feete dhaqii ilaali. Gadi galchuu biyyartuu lammii keessaan dhabanii. Tiksee loonii godhanii darabaa galchuu wayya. Dhiira garaa waan qabne karraa saniin dammaqne. Afuuftuuf kuttuu mannaa kophaa dhalachuu wayya. Booree malee boruun calaluun ooluun ajjeesanii yookiin duudha malee ofii jooraa akkamiin galchuu suuru yaa jaranaa dubbiin lafaa lafeedha ilmoo namaa osoo bineensi nyaatu oduu sobaan misoomanii jiraatu. Buburraaqanii jabboonni kee buburraaqanii injifannoon of kalii galii jajjabeetiyyaa lubbuu wareegamtus dhiirummaa kan si galaafates diinumaa. Buburraaqanii jabboonni kee buburraaqanii injifannoon of kalii galii jajjabeetiyyaa lubbuu wareegamtus dhiirummaa kan si galaafates diinumaa. Arbeenci sun dhaabbata malee ansinni sun du'een bada malee maafaan orma gabbara. Daawudiin adiigi ofirraa qeerroo wal bira jirra. Beetu duruu kijiba. Baddaan farda bitee, baddaan farda bitee, ati gilaasha hodhisaa, ati gilaasha hodhisaa, jarreen mala dhabdee, ofii biyyan qabduumaa walitti ludhee. Gooftaa koo eenyarraan fadhu. You can make 869,000. Galaana abbaa Oromoo. እንጠንቀቅ። በኦሮሚያና በቤኒሻንጉል ያለው ግጭት እንዴት ያልቃል? መጀመሪያ በጉልበት በእኔ እምነት ትዘጋዋለህ። እንዴት ቆልፈህ ዘላቂ ታደርገዋለህ የሚለው always የጦርነት መጨረሻ የሰላም ስምምነት ነው የሚባለው ለዚህ ነው። So እኔ ሸኔም በለው ቤኒሻንጉልም በለው በጉልበት የምንፈልገውን ነገር እናገኛለን ብለው እስካመኑ ድረስ ወደ ሰላም የሚመጡበት መንገድ አይኖርም። መሆን ያለበት በዛ እንደማያገኙ ካሳየም በኋላ then ዘላቂ ሰላም ለማምጣት በምን መልክ እንነጋገር ተብሎ ነው። Qophoofteetta, qophooftaniittu nannaa gaafa asitti isin argu nannaa dargaggeessumatu hin waaqessinanne yeroo dhaabannu taa'eeti የሚገርም ነው። Dargaggeettiitu ወንበሪ barbaaddatee qaqqabattee teessee dur rafte seen biyyi waaqessaa jira. Maqaa Yesuus Kiristoos የአዚም መንፈስ በኢየሱስ ስም ይወጋ። Eessayyuu hin geenyu akkasitiin isa qabatte kana cimsitee yoo qabde malee kanaafis ishette sanaafis ishette hin danda'amu. Nama falafalu Waaqayyo siif haa kaasu. Mardokiyoos akka jedhetti dhaame. Ilaa har'a yeroo akkasii kan saba kee kanaaf hin falmitu taanaan ta'e saba keetiin haasoftu taanaan oolchuuf hin yaaltu taanaan Waaqayyo maaliif akka inni achi si kaa'e hin beektu ta'a. Nyaatumaaf achi si hin keenye uffannaa moototaa akka tuffattuuf achi si hin keenye. Waaqayyo nu haa gargaaru. Waaqayyo nu haa gargaaru. Warri ispoortiidhaan xuunchaa baastan akkuma isin nama tumtaniif miti xuunchichi isti asubbat itti yaadaa. Warri militarii wayya waraanaa uffattan akkuma isin nama ajjeeftan akkuma isin nama tumtaniif miti Waaqayyo waan isin kaa'eef qaba. Mee ameen jedhaa. Maaliif akka Waaqayyo isin kaa'e hin beektan taanaan miilla tokko hin fuutan. Asteeriin akka jedhe Mardokiyoos maaliif akka har'aaf si kaa'e ta'a? Har'aaf si qopheesse ta'a. Maaliif akka inni si kaa'e bari jedheen jedha. Seen dafee buu achi dhaqaa xaqlaallaan keessan dhumaa an jiraan nan nagaa dhimma keessan hin jenne. በምንም አልቀየረችም። Hin qophoofte gaasa hin qophooftu mootiin ofii gaafachuu jalqaba. Isa baranaa nan gaafatamaa jedha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kadhachuurraa gara kadhatamuutti geeddareera maqaa Yesuusiin. Baqachuurraa gara baqachiisuutti geeddareera maqaa Yesuusiin. Sodaachuurraa gara.